Abdulaziz zamana khaliifaa shanaffaadha, Umar bin Abdulaziz kan jedhani. Inni duniyaa tana nama akkaan adliidhaan biyya bulche, kakkaan gartee gaa bulchinsa gaariidhaatiin biyya bulche. Zamana isaa san keessatti maaltu argame? Yoomuun guyyaa tokkootu argame an aqaama alcadla fi lumma, guyyaa Umar bin Abdulaziz adlii ummata keessa dhaabe, walqixxummaa, namni hundinuu kan hin miidhamne adliidhaan guyyaa bulche san. ويوم أن عرف الأغنياء حق الله في أموالهم، guyyaadha dureeyyiin beekan haqa Rabbii horii isaanii keessatti tahe. Edaa gartee egaa qabeenya Rabbiin nuu kenne kana nu qulliitiin hin qabnu, miskiinni haqarraa qabatan qaban jaanii, guyyaa dureeyyiin haqa Rabbii ka isaan keessatti beekanii firraa achi baasan zaman san keessa. جمعت الزكاة في عصر عمر بن عبد العزيز، زمن سن كيست دوب زكان ولقبمت زمن عمر بن عبد العزيز كيست. وأراد عمر أن يوزعها، إيغا زكان سن ولقبمت بودا، عمر بن عبد العزيز دوب زكاة سن هرو، فلم يجد فقيرا واحدا في أنحاء الأمة. بيهند كيست ديبيدي مسكينة كلها بخن زكاة النوم، مسكينة كلها هن أرقمنه خسلا زكاة نقبرته. عقمت أرحام الدولة العمرية أن تلد فقيرا أو مسكينا. زمن سنكيست، زمن بلشن سغاريدان عمر بن عبد العزيز كست هوغن سنكيست، نما شنتي قداميسان دولة عمر بن عبد العزيز نما شنتي مالرا أن تلد فقيرا أو مسكينا، فقيرا بمسكينا للورا نما شنتي. وان إني bulchiinsa gaariidhaan biyya hoogganeef jecha wannummaa miskiina jedhanu takkallee inni dhabamte. وكان عمر بن عبد العزيز يحكم أمة تمتد حدودها من الصين شرقا إلى باريس غربا، ومن حدود سيبيريا شمالا إلى المحيط الهندي جنوبا. قابسا بيت عمر بن عبد العزيز هوغنو خرابها خنان شاينا راقبنه هم باريس hamma gartee gaa biyya Faransaatti hooggane, karaa maasii kaabaatiin Saayiberiyaa irraa qabne hamma bahara Hindii guddaa kibbaatti hammasitti hooggane jechuudha. Dachii guddoo tana inni hoogganuudhaan wajjin biyya keessa deemeeti miskiina tokkollee dhabe jechuudha. ومع ذلك akkasii wajjin kan dachii bal'oo san inni qabatee jiru، جمع عمر بن عبد العزيز الزكاة، زكاة ولتقب عمر بن عبد العزيز، فلم يجد مسكينا واحدا، مسكينة كل هنا قره يأخذ الزكاة، زكاة خرافرة. وفاض المال، هرين ترفع وليه الدمات في بيت مال المسلمين، بنكي موت مالا من جنجابيت إسلام خيست هرين بايتيدي بكا خيان أبن جتشو. فأصدر عمر ابن عبد العزيز أمرا بأداء الديون، بأداء الديون. أكست دوبا عمر بن عبد العزيز لبسي تكباسه، لبسي باسه مال سيتا نما لكين الرجل خم بوني نما الرجل قوتو را قوتت بيت المال الرا بانكي دولار را كغلچتني. وقال اقضوا عن الغارمين، ورا مقوتك أبو هند الراه قلتشارا. فقضي ديون الناس، دوبا لكن ما كست قوتر قوتت قال فهمت. وما زال المال فائضا، ايقا لكي هند قلتشني موياس هنين قرتيقا هجمات الروان ديمنا أمالي بانكين دولا راهن إرن قوتر يجو. فأصدر أمرا، أما سلبسي براتي هندتا كم جتو نما قبرته هند، nama gabra ta'e ka biyya tana keessatti argamu bitaadha bilisoomsa, horii beeytimaalil muslimiin irraa, bankii dowlaa muslimaa irraa gabra hundaa'uu bitaadha bilisoomsaa jeen. Wanni gabra ta'es barbaadaniiti hundaa'uu bilisoomsan. Horiin irraan tanaas waan irranne khaznaan dowlaadha afaanuma gubba guutuu. Ammaas labsii afraffaadhaati kenne. Labsiin afuraffaadhaa maal jetti? Bitazwiiji shabaab, waan dargaggoo ta'e hundaa'uu foosisaadhaa. Qabeenya mootummaatiin, khaznaa dawlaatiin dargaggoo jaartiin qabne hundaa'uu foosisa jedhe. وقال أيما شاب أراد أن يتزوج فزاوجوه على حساب بيت مال المسلمين. نما درغغودا كفودو فدي هنداو حسابا بنك دولة إسلام رت فوسسانا. تزوج الشباب وبقي المال. أكست درغغون هندنو فوداني هورين أكسما وجين لفتة فيت بلتنس غارين أكنا قبا يظلمين دبمته عدلي تنان دچي ربي خيست والقطم بادا yoo nama hoogganan walqixxummaadhaan yoo nama bulchan akkasitti waa hundinuu tasgabbaa'ee waa hundinuu bakka harkattee حتى مسكين الليل دبما. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم.